Jirra. Ani kana sii dawwalaa jiru qophii jaalalaatirraayi. Eshi. Yoo ayyamamaa taate gaaffii xiqqoo si gaafachuu barbaada. Marhaba. Rakkoon qabu. Galatoomayyee. Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabdaa? Jaalallee ni hin qabu. Mucayyoo funyaan funyee takka hin qabu. Funyaa funyee takka qabda. Okay. Maqaan ishee eenyu? Munaa. Eh? Munaa? Munaa. Munaa wayi obsinee. Okay. Baay'ee erga wal jaalattanii hagam? Amata takkaaf akkas. Okay, jaalala ishiidha qabdu ibsadhu carraan sii kennaa asumarra. Carraa sii kennaa asumarra jaalala ishiidhaaf qabdu ibsadhu. Biiroo jira bakka dalagaa. Okay, galatoomi baay'ee. Galatoomi. Waliif sinaa dhiisu. Amiin. Fungaa fungee baga gammadde bareeddu. Baay'ee. Kongiraa. Fungaa fungee takka hin qaba jedhee sayyoo. Fungeedha. 49. 31. 37. 1. Ishi. Abdul Karim. Dhumee. Maqaan isaa Abdul Karim. 7 duwwaa 5 49 34 31. 1. 1 2 3 4. Okay. Abdul Karim. Kan kiyya Adiyaa. Maqaa warri itti si waamus. Adiyaa. Okay. Wayitii qabadhu. ሁለት ቁጥር መስመር ለጊዜው የተያዘ ነው። Call is now busy. Abdul Karim, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa keedha. Fayyaadha. Jara galata rabbi. Ani kanas si dawalaa jiru qophii jaalalaatirraayi. Ishii Yoo ayyamamaa taate gaaffii xiqqoo si gaafadha. Rakkoon qabu ishii. Ishi galatoomayyee. Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabdaa? Qabayee. Ayyee galatoome. Haadhi manaa jaalalleen kee fi maqaa ishee eenyu? Yaadaanii. Eh? Yaadaanii jedhamti. Yaadaanii. Ee. Okay. Jaalala kee ibsachuu dandeessa carraa sii kenna yoo barbaadde. Jaalalli kan koo baay'ee isaa tokkon jaalladha. Ishee. Eenyuun irraa caalchisee kan inni yaaduufis isiidha. Ishi amma dhiifama ayyee galatoome. Otoo irratti fuudhe odoo sin jedhani hin fuutaa amma irratti? Irratti fuchuu hin danda'u. Jaalachuus hin dandeessu. Ee. Waaw rabbi waliif sinaa dhiisu waliif sinaa jaalatu rabbiin tokko sinaa godhu. Amiin amiin. Galatooma ayyee. Bareeddu baga gammadde. Ililchi bu'i dhugaa rabbii live kanarraa ilil ilil jedhi bu'i. Galatoomi. Deemamaadha. Rakkoon qabu. Ayyee galatoomi naa fayyamuu keetiif. Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabda? Eh? Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabda? Eh? Jaalallee qabda moo haadha manaati? Jaalallee. Okay, maqaa ishee natti himi. Maalidha? Sitti meeraa bar qophii jaalalaati siin jedhee maqaa ishee yoo natti himte natti tola. Achumarra immoo jaalala qabdu. Eh? Achumarra jaalala qabdu ibsatta maqaa ishee natti himi. Eessarraa hidha wanta yeroo? Qophii jaalalaa irraa hin siin jedhe. Qophii jaalalaa. Qophii jaalala. Hin beektu tiifi ilaalte hin beektu qophii jaalalaa. Ishi maqaa ishee natti himi. Maqaan ishii Mooneet. Mooneet. Ishi asumaan jaalala ishiidhaaf qabdu ibsadhu carraan sii kenna. Eh? Carraan sii kenna asumaan jaalala ishiidhaaf qabdu ibsadhu. Jaalala ishiidhaa qabu hedduun jaalladha. Ishi. Jaalala ishiidhaa qabu kana ibsuun ta'a. Ashee waa tokko si gaafadha asumarra. Amma otoo diyaaspooraan takka dhuftee sin jaaladha sin jette yookaan na fuudhatteen ishiirratti hin fuutaa? Ishiirratti hoo? Yookaan ishiirratti jaalachuu yookaan ishiirratti fuudhuu. Fuudhu. Dhugaa moo? Dhugaa ee. Ayyee galatoom ulfaadhu. Gaaffiif deebii na wajjin hin taasisteef galatoome. Baay. Baga gammadde urjii ililchi bu'i. Seenii galatoomi asumarraan immoo hedduu si jaalladha follow naa deebisi please. Ayyee galatoom ulfaadhu. Ayyee. Akkana jaalalli boo waatu birrii koo dhiisi morma koo haa fudhatu. Moona Ati yoo maqaan kee inni si beeku kan maatiin keetti si beeku. Hawwii. Lamaanuu hin qabdu kanaan ala. Eh, eh, Si qabadha. Carraa qabeessa wallahi silkiin kaasne ta'a. Aluu Hello. Abbu shakkam. Nagaadha akkam? Nagaa koola galata rabbi jirtaa? Jira dhugaa akkam fayyuma? Baga jiraatte. Ani kanan si dawwalaa jiru qophii jaalalaatirraayi ayyamamaa yoo taate gaaffii xiqqoo si gaafadha. Eessa biyya keessa moo biyya alaarra? Miidiyaa irraan si dawwalaa jirra. Biyya keessas biyya alaa keessas lamaanuu tokkichuma baay'ee. Wayi maal si godha biyya keessa biyya alaati? Qophii jaalalaatirraan si dawwalaa jira. Alattis biyya keessattis ni dalagama jechuudha. Eshi ayyee na gaafadha. Galatooma ayyamamaa ta'uudhaaf. Haadha manaa oka jaalallee ni qabdaa? Nan qaba ee. Haadha manaa qabda moo jaalallee qabda? Haadha manaadha. Waaw. Okay, maqaa ishee natti himi. Maqaan ishee Hawwiidha. Hawwii. Okay, jaalala qabduuf carraan sii kenna. Ibsadhu achumarra. Jaalalaan qabuufin ibsadha. Eh, Haadha manaa koo baay'ee si jaaladha. Naaf jiraadhu. Iddoo jirtutti Waaqayyo fayyaa si si naaf haa godhu siin jedha. Waaw. Rabbiin umurii dheeraa waliif siniif haa kennu. Rabbiin waliif sin haa jaalatu. Asumarra gaaffii xiqqoo si gaafadha dhumarra galatoome. Eshi. Otoo amma hawwii irratti diyaaspooraan takka dhuftee nama qabeenya qabu takka dhuftee yaani sin jaaladha si abbate otoo sin jette hawwii dhiistee ishii jaalattaa? Ani ishii qabeenya fi waan biraatiin ishii nama jijjiirus miti. Nama akkasiitu miti anaaf ishii. Waaw namatti tola dhugaa rabbii jabeessi qabee rabbii waliif sin haa dhiisu dhugaa rabbii baay'ee namatti toltan. Galatoom. Amiin. Eshi ulfaadha ayyee Ay ulfaadha. ay ay. Dhiira jechuun akkana ililchi bu'i hawwi kongira bareedu. No, kun yoo mucattii yoo itti himtee dhufuu baatte kun gurbaan jaba. Wallaahi koba amma laa akka ati na bira jirtu miti kobaa jira waan ta'eef kobaatti illee kanatti si ibsa jechuudha dhugaa rabbii. Waaw dhiira akkanaati wallaahi jabeessi qabadhu. Akkasi. Laffaleen baasa akka kanatti. Itti fufi ililchi okay. Aste. Hello. Akkam nagaadha? Jara galata rabbi xiqqoo ishee sagalee kee ollaa fuudhuu dandeessaa bilis. Sagaleen kee hin dhaga'amu xiqqoo ishee. Nagaa koodha akkamati? Galata rabbi. Ana kanan si dawwalaa jiru qophii jaalalaatirraa. Ani kanan si dawwalaa jiru qophii jaalalaatirraa. Ayyamamaadha? Gaaffii xiqqoo si gaafadha. Ayyee ulfaadhu. Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabdaa? Ni qabdaa? Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabdaa? Maqaa ishee natti himi. Zeddoo. Jaalala isheedha qabdu ibsadha sumarra. Jaalala isheedha qabdu ibsadhu hin jedhu. Okay. Ani iddoo baay'een jaalladha. Akka ija kootitti ilaalaa dhugaa dubbadhee fixuu hin danda'u ishee. Waaw ayyee gaaffii xiqqoo si gaafadha asumarraa ammallee galatoomi rabbi waliif sin haa dhiisu waliif sin haa jaalatu. Otoo amma diyaaspooraan takka dhuftee abbaan qaadhii qabeenyaa takka osoo dhufte siifan hin dhiiste ishiin jaalatta zeddoodhaan dhiiste. Maal jechuudha akkamitti jaalalli qarshiidhaan jijjiiramu? Kanaafuu ishii filattaa jechuudha filannoon kee ishii dhee. Amma du'aatti ishee waan filadhan. Galatooma ishii ulfaadhu. Zeddoo ililchii bu'i bareeddu. Ililchii bu'i kongira. Sa'aatii ammaa kana keessa jaalallee akkana argachuun salphaa miti. Galatoomi hedduu ishii baay'ee sin jaaladha. Thank you wallahi. Ayyee galatoome. Hello. Akkam jirta nagaadha? Nagaa galata Waaqayyoo akkam? Nagaa koodha galata Rabbi. Ani kanan si dawwalaa jiru qophii jaalalaatirraayi ayyamamaa yoo taate gaaffii xiqqoo si gaafadha. Eessarraati garuu kanatti naa dawwalaa jirta? Eh? Eessarraati garuu kanatti naa dawwalaa jirta? Qophii jaalalaatirraan si dawwalaa jira. Okay. Muuziqaan Eh? ana immoo na beektaa? Ani ammoo na beektaa ani sin beeku. Garuu bilbila kee nama si jaalatu naa kenne. Okay, maal jette ree? Gaaffiin si gaafadha ayyamamaadha? Okay, na gaafadhu rakkoo hin qabu. Jaalallee yookaan haadha manaa ni qabdaa? Ammatti fuudhee jaalallee haadha manaa hin qabu garuu haadha jaalallee qaba. Ishi maqaa ishee natti himi. Maqaan ishii Seenaa jedhamti. Ishi Maatii ishee kan ittiin beekamu garuu Abdannee jedhamti. Okay, jaalala jaalala isheedha qabdu ibsadhu carraan sii kenna. Jaalala isheedhaa qabdu jechuun? Yaani miira qabduuf ibsi ibsadhu. Miira qabdu yaani. Okay. Miira ammaa baay'ee jechuun miira jaalalumaan qabaa fi baay'een ishee jaalladha. Jaalallee koo ammaa haadha manaa koo egeriidha isheen. Waaw. Baay'een si jaalladha, baay'een si kabajaa. Lafa jirtutti nagaa naa ta'ii naa jiraattu naa jedheen. Okay, sii jedhaanii siinuu si dhageessti. Rabbii waliif si naa dhiisu, rabbii waliif si naa jaalatu. Gaaffii xiqqoo si gaafadha isa dhuma. Okay. Diyaaspooraan takka Ameerikaa irraa abbaa qabeenya takka an seenaa caaltu osoo dhufte seenaa ni dhiistaa? Diyaaspooraa miti jechuudha. Addunyaa kana sii kenna wanta jedhanii seenuu isaan jechuun waanuma baay'ee cimaadha wanta jedhamu tokko sii godhatu jedhanii Wayyoo! dhiisuu hin danda'u. Libbee qallate odoo jaalalli sirraa nan qabi sirraa cufadha obboleessa koo galatoo. Baay. Seena lapheen kee qabdutti bar otoo duniyaa tana naa kennanii jedhe bar otoo duniyaa tana naa kennanii an seenaa dhiisan wayne seena salaal bishaanan dhugannaan ta'e wayne Anumaan bishaan na barbaachisa. Waayyoo. Yaa Rabbati jaalallee akkanaa naa kenni hin dandeessa yaa Rabbi yaa Allah.